Ijoollee dhugaa rabbii ana gaaffii guddaa natti ta'e jechuudha. Viidiyoo ishii shaashii ishiin hidhattu kana ilaala akkasumallee tisheertii ishii kana ilaala jechuudha. Muuziqaa ishiin dura hojjette irraa tiktaakii ishii jalaayi maaliif har'a jechuudha guyyaa har'aa kana feekii otoo hin taane tiktookii ishiitiin suurri micayyoo kanaa akka kanatti gadi ba'ee jira. Namoonni hedduun illee koomentii jala deemanii ishiitu du'aa ka'e moo eenyutu maxxansee akkaawuntii ishii eenyu areka jira naaf hin galle wantoota hedduudha jechuudha. Saamaa jiru anaanillee baay'ee tokko na dhibeessaniin jedha isinoo maal jettu isiniin jechuuti nan barbaada. Nagaa waaqayyo lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii annagaadha isiniin jedha isinis nagaa qabaadha isiniin jecha haaraa kan dhuftan noora baga nagaan dhuftanii maamila keenya ta'uutii hin dagatinaa sabskiraayib gochuudhaan gara maatii keenyatti dabalamaa isiniin jechuuti nan barbaada. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha har'aa gaaffii guddaa natti ta'e jechuudha waa'een obboleettii kanaa. Suura ishee akkuma argitan inni walakkaa irratti fuulli ishii baay'ee badee jiru kuni karaa sooshaal miidiyaa ishii tiiktaakiitiin guyyaa har'aa poosti ta'ee jira jechuudha. Sa'aatii 5 dura akka nama yeroo viidiyoo waraabaa jiru kanatti jechuudha. Booda immoo tarii sa'aatii 6 sa'aatii 7 ta'uutii danda'a. Namoonni tiiktaakii ishii qabdanii duraan jechuudha fooloo taasistanii qabaachuutti arguuti dandeessu jechuudha. Kanaaf waa'ee mucayyoo kana baay'ee tokko na dhibe jechuudhaani maayinni akkaawuntii ishiitutu akkaawuntii paakeedhaan akkas gochaa jiru moo beekaa filiteeriidhaan akkas gochaa jiru laata jedheetan jechuudha. Profaayilii ishii jala seenee yeroon ilaalu tisheertii kanaani viidiyoolee hojjattee turte duraan jechuudha. Mucayyoon kun akkasuma immoo shaashii hidhattee jirtu kana jechuudha. Fuulli ishii badaa kanarratti kinoo akkuma suura irratti yookiis immoo viidiyoo irratti illee dura isin agarsiisee ture kana akka kanatti jechuudha kan ishiin hidhattee itti fayyadamaatii turte. Dhugaa dubbachuudha fi wanta hedduu nama gaddisiisudha isiniin jedha. Akkaawuntii mucayyoo kana immoo angaaffii guddaa natti ta'e keessa eenyutu harkaa qaba? Suurri kun immoo maaliin maxxanfamee waan baay'ee gaaffii natti ta'edha isiniin jedha obboloota kooyi. Dhugaan mucayyoo kanaallee akka kanatti awwaalamee hafe jechuudha. Dhugumaan akkuma jedha sana gamoo irraa kuftee yookiis immoo harka namaatu ajjeesee wanti beekamu hin jiru isiniin jedha. Abbaan manaa ishiillee shakkamaa kan jedhame bilisa ta'ee bilisaan ba'eetii jira. Dhugaa ishii kan beeku waaqayyo uumaa keenya qofadha. Dhugaa ishii immoo Itoophiyaa keessatti hin ba'a jechuun sobadha jechuudha. Odoo dhugaan nama dhugumaan kan ba'uti ta'eetii Hacaaluu Hundeessaa isaaf ba'a jechuudha. Dhugaa isaayii otoo dhaloonni akkanatti lafa qofforee bo'uu halkanii guyyaa waggoota 5 jechuudha lakkoofsisee jira. Dhugaan qananis dhugaan eenyumaayyuu hin ba'a jennee hin eegnu jechuudha. Kanaaf jechuudha hamma immoo maaliif akka dhufanii tiktaakii ishiit irratti suura mucayyoo kana akkamiin eessa arganii akkamittiin akka maxxansan akkaawuntiin kun maatii harka jiraate yookiis immoo eenyu akka harka jiruyyuu gaaffii guddaa natti ta'e jechuudha. Dhugaa dubbachuudha fi dhaloonni jechuudha. Akkaawuntii ishii faakeellee miti noormaalii kanuma ishiin itti fayyadamaa turtedha jechuudha kan faakeedhaan illee otoo hin taane. Kanaaf maatii ishiitu poost ta'ee godhe ta'ee namoota biraatu poost godhe ta'ee wanti isaa wanti beekame hin jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha dubartiin akka kana abbaa manaatu godha yoo ta'e akkamitti yeroo hammaa kana keessa hamma kana otoo miidhamtu abbaa manaa bira taa'uutii dandeessin jedha. Kun gaaffii kooti maaliif nu warra dhaloota hammaa kana miti. Haadhotiin keenya iyyuu amma kana mana keessatti dararamanii taa'uutii hin danda'an jechuudha. Maaliif yeroon ammaa immoo yeroo itti namni wanta barbaade filatee jireenya mataasaa jiraachuu danda'udha malee yeroo itti dubartiin mana keessatti hacuuccamtee akka kanatti jiraattu miti isiniin jedha obboloota kooyi. Anaa fi waa'ee mucayyoo kanaa gaaffii guddaa natti ta'ee jira. Mucayyoon kun har'allee jechuudha dhaloonni baay'ee tokko hol baasee waa'ee mucayyoo kanarra dubbachaatii jira. Mucayyoon kun hamma kanallee boqochaatii hin jirtu jechuudha. Dhaloonni wantoonni isaan haasa'anii wantoota hedduudha isiniin jedha. Akkaawuntii mucayyoo kana immoo maatii ishii harka jiraate nama biraa harka jiraate rabbii fi warra itti hiiqutu beeka jedha. Bilbilli ishii garuu eenyu harka akka jiru hin beeku isiniin jedha.
Dhugaashi immoo waaqayyumti haa baasu yoo har'a dhugaan kun mul'achuu baatee har'a dhugaan kun yoo kana wallamee afuyyuu yoo ta'e guyyaa tokko jechuudha namni hundumtiyyuu fuula waaqayyoo hin deema jechuudha addunyaa kanarra hin darba waan ta'eef gara uumaa isaatti deemee wanta godhee firdii hunduma isaayyuu fudhachuudhaaf jira waan ta'eef guyyaa sana namni hundumtiyyuu firdii isaa fudhachuudhaaf jira isiniin jira obboloota koo anaanii gaaffii guddaa natti ta'ee maaltu mucayyoo kana har'a jechuudha ol baasee post godhee immoo mucayyoon kun dhugumaan abbaa manaa shutumiidha yoo ta'e akkamitti hanga yoonaa jechuudha otoo akkasitti dararamtu amma kana isa wajjin jiraattee jechuu barbaada inni kana biraa immoo jechuudha dhugumaanii TikTok ishiitu haaki ta'e laata TikTok ishiitu hatame akkaawuntii isaa inni jedhus shakkii kootiidha maatiin garuu wantoota kana gaafa arganii yoo umayyuu taanaan qalbii isaaniitu cabaa yoo umayyuu taanaan garaa isaanii fayyuutii hin danda'u isiniin jedha maaliif nutiyyuu jechuudha mucayyuu kana wanti nuti beeknu hin jiru sooshaal miidiyaa irratti beekna malee namoonni muraasa oota hin beeku jechuudha siqeenyaan qaaman kan beeku malee irra baay'een keenya miidiyaadhuma kanarratti yeroo ishiin tattabattu yeroo ishiin sirba faa sirbitu arguutii dandeenya jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf ani Andu'aleem Gosaa biratti argayyuu malee sirbuma ishiyyuu hordofellee hin beeku jechuudha. Kanaaf hedduu tokko nama gaddisiisaa maatii ishii immoo gaafa waan akkana kana ol yaa'ee arganii baay'ee tokko nama dhibassin hin jedha kaan obboleettii ishiiti malee ishii miti waan akkasiiti jechaa jiru jechuudha hundumaaf iyyuu dhugaan harka rabbii jira waan ta'eef mucayyoo kanaaf dhugaa ishii haa barbaadu kichuutti cittee isiniin jedha obboloota koo dogoggorri yoo jiraate na of kalchaadha gaaffii guddaa natti ta'e viidiyoo mucayyoo kana maaliif akka suurri ishii akka kanatti poostii akka ta'e eenyu akka poostii godhee akkaawuntii ishii tiktaakiin jechuudha eenyu harkaa akka jiru na dhibe jechuudha akka ta'eetti bakka dhaloonni muluun iyyuu wal harkaa fuudhaniiti kan isaanii mamaxxasaa jiranii gaaffii guddaa anatti uume isinillee namni gaaffii isinitti uume yaada keessanaaf ibsaame isiniin jedha obboloota koo ana qofatti immoo isinitti illee gaaffii ta'ee jira isiniin jedha akkaawuntii tiktaakii ishii jalatti namoonni hedduun jechuudha gaaffii garaagaraa kaasaa jiru akkuma koo kana isaan dhibee to'i hedduu nama gaddisiisa isiniin jedha obboloota koo turtii gaarii qabaadha yaanni qabu immoo kanumadha dogoggorri yoo jiraate na of kalchaa jechaati obboleetti keenya immoo waaqayyo lubbuu ishii amaaruu isiniin jechuutti barbaada.